Hir'ina waan qabu qaama sirba yeroo tokko dhaggeeffatte. Sirraan dhagee amma gana. Dhaggeeffadhu sirba san sarchii godhe. Si fayyada. Hayyee. Ishi? Ati kan ergitu teelegiraamaan. Double no guys. No, laa irratti hin dhaggeeffatin TikTok sirra dhaban akka kaan kaanuyyuu osuma sirba asin dhaggeeffatin ijaa ofirraa gubde. Natti gurgurii. Yeroo natti gurgurii yeroo. Qeerroo. Laa laa. Hin dandeettu ati gatiin isii guddiidha. Hin dandeettu ati jaartii qabda la qeerroo. Masaanuun feetu makii. Masaanuun feetu makii. Maa marqoo. Sheerana gaburiiti. Itti jaaladhuu fi itti jibbuu. Akkamitti jaalatta? Misaanuu fakkeenyaaf rakkoo mataa kiyyaatiin yoo ani mataa kiyyarra fudhachuu barbaadu yoo dubartiin takka yaa dhaluu hin dandeenye dhaluu hin dandeessu taanaan isa ni jaalatti taanaan innis ni jaalatti taanaan dirqama miira isii qofa eegdee yoo kan deemtu taate rakkoodha. Hayyameetiifin akka biraa fuudhee ilmoo dhalu godhuu qaba. Sana ni hayyama jechuudha. Dhukkuba mataa kiyyaatiin rakkoo mataa kiyyaatiin yoo ta'e ni hayyama. Garuu sinfinnaa kiyyaan dadhabina kiyyaan narratti yoo ka fuudhu ta'e garuu sunis rakkoon kiyya akkuma ta'e jiraate yoo garuu baalagee ta'e osoo ani waan hunda guuteef jiru deemee kan fuudhu ta'e hin dhiisu ani. Amma ati fakkeenyaaf tama irratti furame ammoo maaliif jennaan yoo akkas ilaalu akka ilmoo tiyya si beekuu takkatti jaarsi kee miskiina fedhe yoo taate sirratti ni fuudha. Maaliif jeeka? Laa ilaaha illallah. ይሄ የተረገመ ነው። Asli waan akkanaa kana naaf hin yaadiin maal taatee taati silaa. No, no, xiinxalutti jira bara maayina. Fedhu annaan xiinxaliin hayi. Waan naa xiinxalan kun naan ta'u ani duraan anumarra bu'aa gisee hundaa'u. Nu kuftee hojii namni lafumatti hin kufaa oolaan hin fedhu. Hayi. No, amma osoo Aajittii fi Hamzaa waliin fuudhin duraayyuu waa'ee jalaa kana xiinxali naan jedhanii xiinxalaa ture beektaa? Waan ani xiinxalaa ture waan ta'e jira waan gaarii uummanni arguu jira beektaa? Oromiyaa koo thank you. Amma waa'ee keessatti akka nama Beekumsi taphachaa jira. Amma wal qixa. Kana amma moo'ee garuu ni adaba. Okay? Ana maakiidha. Maakii tami. Maakii Oromoo tiktaak irra. Aya faddal. Hedduun isin kabaja. Si kabaja takkiin. Isin yoo jette sitti xiqqaatu baqara. Indee maal haafas? Na arrabsi. Indee maal arrabsa? Haay. Haay. Isin yoo jette baqaraa jeen. Wallaahi takkaa bilbileen beeku yeroo duraaf hin bilbile duba namni yeroo duraa gisee nama bilbilu nama ni arrabsaa mi rabbi jedhaa. Laa ilaaha illallah. Sheeyitichi sheeyiticha dubartiin dubartiin jiilchee maa akkatti lola.